kun radio sagale americati radio sagale america utata kabega jimaatat galgala keessa salama wolakka jel kabega satelit meter band 19.25 washington dc ra kadabarsu saganta afan romo amajel kaba Fagoftiyo da radio satellite nail satif internetin kanen saganta ken yordo fajirtan dagge fato tagin jalla tamo akkamoltan kibta taful banashan barakumala mafkura torba karakob satiyopya timmo agaye soddoma barakumala mafsagal kesumesan kesanarani namodanditi Murani boko harami fi ISIS Africa ke satna meddu fi da jiraju sa Libya ke satamo siyasan rakkate tinin mila lawalan kachu ha dunyan fala barbadu jiraju sa ti fele se to len je ku siyasa ke jiraju no duwar kam ke sakto konsora la Kamerun ke satto karri ka jira gaba sa ke nyodu ke satto ganan gare momitu dorgoman filanno presidentu ma Kenya Raila Odinga filanno tanuf guyamanni guya boarding filanno beksize kanin fudanne taw beksizan kanarratti oduda boda gabasa Nairobi randra kabekamna godina arge ba ke sattargam tu tokko ke satti namonni sadi humni liyu police jedamun ajje samudubatu jiraton bulchi sigaru humni liyu police ajje chasane ke senjiru jeda gara wala ke sagantaa kenyatti diyesina marafo gatumro sagantaa kenyattin wolin turajenna ballin sodutif gara soratta debil Komishin danga filanno Kenya filanno biyisa onkoleles kudani torbat irdebi ufi kuppa ujrachu sadubat itgafataman parti mormitu Raila Odinga ammo nuni marianne infulanno filanno ntuni onkoles didami afuri okana ammo soddobi tokko tawumaltejel. Akijecha Odinga te guyan filanno onkoleles didami afuri okana ammo soddomi tokko tawone akit kuppa udandani fisankarkara. Seer guutanne qixeeffachuu malle filanno onkololes 17 tan keessi hin jirru akka nama amalle lammeessoon dogoggorree tuuf eeggachuu malle jedhu Odingaan filannoon keenya mana murtii walii eegi irri deebi'asitti jilam keessatti irri deebi'uuf qophaa'uu jirani oduun dubatti dachaan. Akka dhaabii mirgalmaan namaatiif falmu Amnesty International jedhutti eble dabre asitti waraanii Boko Haramii fi ISIS itti walqarqaaranii Kaameruunii fi Naayijeeriyaa keessatti nama 141 ta'u fixane ganna dabrisuma haganaayyuun caala. Ganna kana keessa nama 223 Boko Haramiitti fixe 101 adoolessum kana keessa bombiin fixane kaan ammoo gaadanii fixane. Waraanni Boko Haram yooyyoo hedduu hawwaniif ijoollee bombii itti dheetine gumii keessatti gadalakkisee akka jedhee bombii waliin tokko nama fixuu tolche. Akka gabaasa Amnesty Internationalitti waraanni Boko Haram kunin nama miliyoon hedduu olloota haroo Chaad bira jiran bira baqachiise. Waraanni kunin ammoo Naayijeeriyaa, Kaameruunii fi Chaadii fi Niijer keessatti nama miliyoon hedduu achi baqachiise. Boko Haramiin kunin lolganna 8 keessatti nama 20 baqachiise ISIS fi Boko Harami mootummaa Islaamummaa dhaabuu fi warra loluu jiru keessa tokko. Bulchoota Awurooppaa dhiyoo tana Liibiyaatti dadaanduutti jiran biyya mootummaa lamaan buluu jirtu tana fal barbaaduuf akkan karamaran muummeen ministeer Faransaa Jean Yves Le Drian imaltuuf achi jira. Innillee magaalaa Tripoolitti goree abbootii waraanaa Liibiyaa gamgamaan kutatanii bulchuu jiran tanaan wal dubbachuu jira. Khalifa Haftaar Liibiyaa gama bahaatu kutateetiin bulchuu jira. Liibiyaan gamii bahaatuun biyyi zayitii akka bisaanii keessa waraabbatan Faayiz Al-Saraajii ammoo Liibiyaa aga guddaan bulchuu jira. Liibiyaan ni bulchuu jirtana mootummaan addunyaatiyyuu mootummaa seer qabeessa jedhee harka isirratti beeka. Tokkummaan mootummoota ammoo fala Liibiyaan bulchuu danda'an kana itti gaafatamaa isaa yookaan ammoo bakka bu'aa isaa ka'achi jirgaa sim saalamii irratti abdate. Mootummaan Xaaliyaanaa ammoo bulchiinsi pirezidaantii Faransaay Emaanuweel Maakiroon Liibiyaa kidansaa fala dha'uuf hin dandeenye jechuun himata. Omtaateefuyyuu Liibiyaa addunyaan qarqaaruu jirtu tuni biyya naga dhabdee miilii lafan qatee rakkinni guddaa keessa jirtu eegee mootummaa sii gargalchanii asitti rakkinni guddaa keessa jirti. Ajaja waraan biyyilee seetu hardhaa toogoo keessatti tokko hardhaa ijjeessan nam kana waraanumis waliin jirutti wal dhabeetiin itti molseenee ijjeesse. Leseetoon biyya diqqayyoo Afrikaa kibbaa keessa jirtu uummatiisi akka hin dabarre 2016 garuma 2,200,300 kana. Ajaja waraanaa kaardii ijjeessan kunin leetenaal jeneraal kontaante mootummaatti arra ajaja waraanaa tokko namni lamittuu seenee biiroo keessatti ijjeesse. Jariis ijjeessan kunillee achumatti fixan. Biyyitti xiqqoon tun rakkinni guddaa keessa jirti duruyyuu siyaasaa isiitiif iyyuu waan hedduu keessa jirti. Muummeen ministeera biyyi suni Omaas Toobaanelleen waxabajjii dabre filannoo mo'ateetiin baqatee biyya bahe ganna 3 dubatti amma biyyiifitti deebi'e.
Kamerun kaba kabit ya kesatti egi polisi biyisuni kale daim tokit jesen dubatti lafti tunan moran kes jirt. Jekums gudda ke jirtille. Ummati biyitana duru motumma saaniti waldabe hirira murmi gara jisagali kes jir. Motumman dubbitan kabbane suuf jede nam shanta miyishani hid ayasulle mariachi suuf taulle marin sulle nintane. Odutana moki edwaniti Kamerun magala kumboti erge namo. Magala Kamerun kabadia targamto kumbo ke satti kalesa galgala yerojek amni kayetti namoni ibbae dutila kaoman data barbacha wacha fingin sang gara katedrala kristana magala tike satti esan kannen namota gara walda kristana ti esan sanak ajel chan kesa tokko Christopher Tata namonna gitokko ganda kifem jedamtu ka kilometra heddu katedrali charra fagatturra figani kanachira kaban tawdubatu. Everybody was home respecting the ghost towns until these gendarmes provoked the people wanting to steal. Namich of Tisero Fese, Manat the Chaik Aje, Aeger, Ijecha Polisi, Tanat, Namadamas, Nam Samu Fedan, Jemna Masi Ratdamak, Jeria Moji Dutka Wen Namad, Summati Kamerun Kunini, Alaba Kamerun Gamkiba Akumati Baetini, Isati Dabalamu Fed. Kan allu adife tillo yokan mo chukuliso furrak abu alaban sochi addabato ta magala kumbo ke satt akka balalature gabasan vioe argejra. Ganden awasale kabro ke sattile alaban sun akkanuma balbalature arrammo akkumnon warana gurani acci kasa turan jiratun dubbatani jiru. O karakanaf kanittin kainsate kalesa ganama ganda kifem ke satti solanni wagga 17 kajisa musati ifsa sirna kamutumman basen minister ittisa Kamerun Joseph Betty Asomo akadubatanitti ega qawele ganda ke satto jetamanin polisota idannon qamnetti alellan baname polisin tokko madesame boda gurban solanni sun akatasaje same jirani jiru kannen gandicha kifem ke satti bala sammu darresu sakatawda bobbani jiran polisoni sun ega lellan itti baname boda ofratti sudaf debisani dukasan jiru jiratonni mo nageegdonni sun reef dargaggo sana fudatani lafarar kisaturan jirani jiru mormikeen manibarnotaf gamon wajirani motumma barbadaye jira jedame jira arrasokkarritti fufe namlammata duun sabe kame jira Akbul Choti Oman jedanitti donin huji ijaarsa danam diddama baate deemto kodari biyisuni gam kibba keessa bisan keessa gargale taatulle warri achi keessa jiru diddamaanu nagumaan bahan. Jari warri kana bisan keessa guure warri qurxummii qabachuufachiluuf. Polisiin Omanilleen jar kana suura isaanii kaasan interneetii isaanii irratti baasan. Doniin kunin akka ministerii biyisuni jedhutti alaabaa Tanzaaniyaa qabdi UAE gara Eritiraa adoo deemuu jirtu bisan keessa gargalte. Tammantan caqasuu jirtantu raadoonii VOA sagantaa afaan Oromooti. Bulchiinsi mootummaa Amerikaa sagantaa ijoollee biyyi ormaati Amerikaa dhufaniin qarqaaraniin DCA yookaan Daakaa jedhanii ardaa jalqabee dhaabuuf ajaje. Daakaan kunin sagantaa ijoollee didiqqoo diqqeennaan maatiin isaanii seer malee Amerikaan dhufaniin asuma guddatanii warra horanillee sagantaa akkanaatiin ijoollee tan qarqaaraa ba'an. Ganna lamaan waraqata eenyummaa isaanii haaressanii Amerikaa keessa ta'anii hojii hojjechuu akka danda'an qarqaaruuf 2012 keessa bulchiinsi pirezidaantii Amerikaa Barack Obamaa baase. Akka kanaan ijoollee 1800 sagantaa kanaan qarqaarsa argachuu jira jechuudha. Bulchiinsi Trump ammoo koongireesiin Amerikaa akka ijoollee tana biyyaan ba'an yooyyuu fedhan jija keessatti seer haaraa baasuuf malanii jedhu. Hajaji sagantaa Daakaa kana hambisuu danda'u ka danda'u. Kambisu salabse abbalanga da America Jeff Sessions President Trump mo American biyiseer qabdu tatulle garabal lanne ummatinum qarqarra tanma afu seeram bullaje chundubata duna mafartanu Karaga jirtanas Washington DC ra kadabru radio sagale America saganta afan romoti Ogganam Orgoman filannoo pirezidaantummaa Keeniyaa Raila Odingaa guyyaa filannoo pirezidaantummaa biyyattii ka boordiin filannoo Keeniyaa lafa kaa'e hin fudhadhu jedhanii jiru. Boordiin filannoo biyyattii kaleessa akka beeksisetti guyyaan filannoo pirezidaantummaa Keeniyaa onkoloolessa dhufu jechuun onkoloolessa 17 bara 2017 geggeessamuuf akka jiru beeksisee jira. Mr. Odingaan garuu boordiin filannoo guyyaa filannoo kana kaa'uu isaa dura nu waliin mari'achuu turre ture jechuudhaan. Mormisaani dhageessisan
galmo daawit Nairobi irraa gabaasa erge qaba kunuuti. Ibsa boordiin filannoo Keeniyaa kaleessa baaseen firalloon pirezidaantummaa biyyattii irra deebi'amuuf jiru onkoloolessa 17 bara 2017 akka gaggeeffamu himameeti ture. Murtee kan ilaalchisuudhaan har'a dursaan paartii mormituu fi dorgomaan filannoo pirezidaantummaa Keeniyaa Raayilaa Odingaa guyyaa kenname kana mormaniiru. Raayilaan har'a ibsa isaaniitiin boordiin filannoo Keeniyaa yoo guyyaa kana kaa'u silaa akka seeraan kaayametti nuun hin mari'annee jedhan. Kanaafuu haala jiruun utuu wanti tokko hin fooyya'in yoo ammas filannoon kun irra deebi'ee taatee akka filannocha tasumaa irratti hirmaachuu dhiisan beeksisan. Then the Electoral Commission did not see fit to consult the stakeholders for the boarding filannoo kun yoo guyyaa filannoo kana lafa kaa'u qaamolee dhimmi murteen kun isaan ilaallatu waliin hin mari'anne. Murteen kun hagaa seera biyyattii tuffachuuti. Maaliif kanaan dura akka boordichi waadaa nuufi paartii jubiliitiif seenee turetti murteen ilaallatu hundumaa akka nuun mari'atu nutti hime waan tureefi. Kunis guyyaa filannoo murteessuu qofaa yoo ta'u hin taane filannoo dhumti kamiyyuu akkamitti gaggeeffamu akka qabu waan jedhu of keessaallee ni qaba. Egaa kun hundumtuu osoo hin raawwatin kaleessa Mr. Matiang haala barattootaa sababaa keessa galchuudhaan akka filannoon kun onkoloolessa 17 asitti gaggeeffamu jedhanii dubbatan. Kana jechuun murteen kun akkasitti akka murtaa'u kan godhe paartii jubiliiti malee boordii filannoo biyyoolessaa miti jechaadha. Gaggeessaan dhimma keessoo Keeniyaa Piroofeesar Fred Maitang filannoon kun qormaata barattootaa onkoloolessa keessa gaggeeffamuuf jedhu faana akka walirra hin buunee fi kan isaan boordii filannoo Keeniyaa akka filannoon lafaa deemuuf jiru kun walakkaa onkoloolessaatti gaggeeffamu kan gaafatan. Raayilaan garuu dubbii isaanii irraatiin filannoon kun gaggeeffamuuf wantoonni sirra ta'uu qaban utuu hin sirratin filannoon gaggeeffamu hin jiru jedhan. Kan isaan akka sirraa'u gaafatanis paartiin isaanii mirga kuusaa odeeffannoo yookaan sarvarii boordii filannoo ilaalu akka argatu darbees meeshaaleen boordiin kun filannoo kana gaggeessuuf fayyadamu lafa akka sirriitti sakatta'amanii fi hojjetoonni hojii akka boordicha keessatti hojjetan jedhan akka seeratti dhiyaatan kan dabalatudha. Lakkoofsi hojjetoota boordii filannoo Keeniyaa seeratti akka dhiyaatan Raayilaan jedhanii jaha yoo ta'u isaan keessaa tokko sadarkaa hojii raawwachiisuu akka jiranii fi itti gaafatamaa dhimma teeknooloojii boordii filannichaas kan dabalatudha. Gaggeessaan boordii filannoo Keeniyaa yoo ibsa kennan eeggadda abbaan alangaa biyyattii hojjetoota boordichaa irratti filannoo gaggeesse yoo akka isaan keessaa eenyu irratti iyyuu argatee tarkaanfii irratti fudhatu jedhaniiru. Haa ta'u malee har'a ibsa Raayilaan kennaniin booda boordichi deebii hin kennine. Miseensonni paarlaamaa biyyattiif dorgomanii mo'atan ka paartii Jubilii duuka jiran garuu guyyaa filannoo pirezidaantummaa biyyattii ka boordiin filannoo Keeniyaa kaa'e kana akka fudhatan himaniiru. Amma yeroon galgala keessaa sa'a lamaaf daqiiqaa 43 ta'ee jiraas Waashingteen DC tiin immoo waaree booda sa'a 1:00.